Faan dhaame. Kiseen sibiran jirre akkanatti dukkanaa'ee jechuudha. Kana laala akkana dura natta. Wayi. Warra ifa irratti hin dawwalame. Mee irratti dawwale Abdurrazzaaq irratti boo? Irratti dawwale. Kaabinee irratti dawwale. Abdurrazzaaq irratti dawwale. Mucayyoo osoo na yaadu jirtu ifaan godhe. Ni jira magaalaa Irnaan irra jibaa naan jaan. Awoo Irnaan jiraan. Aniyye Oye. onneetiyya Oye. Lubuqiya. ifaan kun maa deemasa? Ifaan barsiisuu jira. Maa hunda siimu jira. Obsaa bayaan qotaariin daamtee jaa. Obsaa gargaarsaa ni beeyta? Ani Obsaa gargaarsaa ni beeyta? obsaa gargaarsaa hin beeku. Ni beeyta miskiina gargaarsan. Hin beeku wallahi. Miyaasta lafa Naa qotaarii daamtee jaa barreeffaman. hojii hindumaashin tanteessi baruu feeti. Jala miti. Obsaa jala dhagiitee miti wal bariin itti barreessitu maashin teessi baruu feeti. Hassoo okay. Egaa ani eessa jirta? Faaramma yeroo bichee cuma jirtaa? Cumaan jira. Haniyyee Eid Mubaarak guyyaa san siin hin jenne. Maa qabalte? Eid Mubaarak irra Jummaa Mubaarak naan jechuun irra wayyo. Jechuun guyyaa san kaa Lubbu eegas boodaa'uu naan jettee huccuun si bita naan ida kana huccuu si hin binne siif hin bitaa hoon naan jettee onni takka nan geessine ni raanfatte. Jaalaltii xiyyaaf akkanas raanfachiisu eegalte waa waan darbii. akkuma ta'in tattaa'aa urgaa yaadni kun oolaa lamma irraanfadhee midiruula. Lubbu akkasumas ittiin turre. Siin jee ammaa yaadadhee siin na yaadachiise kunoo. Egaa akkanarraan ta'een kaa. Akkanarraan ta'een. Maaltu beekasa biitii ta'e? Laan ta'een. Uruk dhugaan qabamte naan jaalaal kun guyyaa nuti duraa waliin laaqamee. Qabamu isin ni gaafa. Naa guyyaa nama gaafatu qilleensaa inni. Ifaa. Sooraallee irraan tana duume isaa turre noolla yaadanii. Tumaashii meeqa faadaa obsaan? Obsaa meeqa beeytaati? Obsaa hootu na bira.
Foon na bira if nagarsiisuu maaliif Shakkii jedhanii shakkii keessa nama galchuun bariin gaa'ota. kan istiidiyoon nama Kaffaara jaasa. anumaa ta duraati anumaa macarashash akkasumaami Eegaa sirratti tokkoon fuudhu namarratti illee sin fuudhu. Akkasiin waan obsaan jiru hin dhageenaa. hin dhaga'an nama biraatu waan takka hin dhaga'an waan fedhan yoo jaanu Yes. Akkam nagafeeteeti. Mungkin si qaba kuma yaada kee malee Yaanni ana jira malee yoomsi jira yaa'u. ummaan akkamii jirti dhiyootan illee hin dawwalle Nagayisiiti alhamdulillahi. Si gaafatti dhiyootan. dawwalle dhiyootan biizii ture hin dawwalle Allah ganama godhu Dawwaliif waan dawwaliniif viidiyoodhaan si ilaaluu feeti. viidiyoon hin dawwalaa fayyaa silkii dhiyoo bitteef san nama qabdiimi Ni qabdee imoo isii ni qabdaasa. immoo si sarchi godheetiin baasa boruu baaseetiin dawwalaaf wasaappiin qabdi immoo dhifame bar wasaappii maan bariin Waatsaappii hin barneef teelegiraamaa fi imoo. ayyee kutaa teelegiraamaan hin dawwalaaf immoo keessaa silkii keessa waan hin qabne teelegiraamaan hin dawwalaaf Buufadhu faayidana imoo. ni ta'a ummaaf jee waan hin goone hin qabu Buufadhuutuma. Ta'u waliif. Hedduu si'aatte suma dubbatti. shaallaan hin dawwalaaf Aniyyee bakka chaarjii fitte silkiin biyyaa fi ifaanis dhufuu didee yoo moola garra lubbuu. Ifin dawwala booda laayif irraa beetiin si dawwala ni haasoo Ayyee aniyyee. Na dawwalii gisee gabbaate ayyee. ifin dawwala yaa